Viidiyoon caaltuu har'a namoota hedduu baay'isee gaddisiisee boosisee jira. Ka Muktaar ishee rukute jechuudha. Baay'een keessan tarii gadduu dandeessanii, aaruus immoo dandeessanii. Egaa rabbi obsasiniif haa kennu. Warri ganaa heerumtanii tarii waan guddaa isinitti fakkaachuu danda'a. Wanta Muktaar jiru jechaa jiru kuni garuu waanuma jirudha. Warri ganaa heerumtan ganaa agartu. Warri heerumtanitti immoo ni beektu. Nama wayiitu yeroo tokko biyya fagootii galee naannoo guyyaa 2-3 buleera. Egaa garuma biyya Arabaa kanaati gara biyyaa gale. Innaa namni irratti daawwale silkii. Namni irratti daawwale sana abbaan manaa sun immoo bani silkii yookaan irraa kaasee lakkiin kaasuu jette namitti. Kaasiin kaasu. Daawwaliin daawwala. Abbaa silkii bane hin banu. Silkii kee fidi hin fidu. Paaspoortii fidi hin fidu. Kana gidduutti gurbaan takattakee lafa kaa'ee jechuudha. Uummanni akkasitti egaa waa'ee biyya Arabaa kana amma beektu mitiire egaa diyaaspooraadha. Egaa biyya alaatti galte jedhama mitiire biyya alaadha. Innaa egaa namni biyya alaatti garee kabajaa qaba yeroo sanaan mallee hin beeku. Innaa kabajaa guddaa qaba. Biyya alaa miti Finfinnee deemtee ufte taanaan uummanni ol ka'ee si yaabateetu noori masgiira jedhanii akkatti teessu jechuudha. Innaa bara sanadha. Innaa uummanni akkamitti mucayyoon biyya alaa deemte xiyyaarayyuu yaabbattee ufte biyya alaa agixee ufte akkamitti abbaan manaa intala reeba jedhanii ukkiraa kaase uummanni gurbaatti ka'e. Gurbaan maal jedhe beektanii biyya alaa miti otoo samii kana adda tarsaastee jannataa fi azaaba adda baastee ufte ani waan akkasiin beeku haadha manaa korratti otoo samii kana adda baastee bakka jannanni jiruu fi bakka azaabni jiru immoo bakka isaa bartee uftee natti himtee wanti akkasiin jiru haadha manaa korratti jedhe. Isinii galee kanaafuu paaspoortii abbaa manaa dhoksuun silkii cufuun ani hin banu jechuun waa baay'ee aarsaa hedduu si kaffashiisuu danda'a. Kanaafuu caaltuun silkii kiyya yoo hin banu jette maaliif hin banu jette? Silkiin caaltuu oguma icciitii guddaa qaba. Sababiin isaa gurbaa firoo kana jaalachaa turte waan ta'eef waliin waa adda addaa barreessuu jira. Si jaaladhaa jira. Lubbiyyee koo onniyyee koo jira. Waan akka har'a argeeyyuun beekuu jira. Bakka ati Muktaarirraa addaa jira. Bakka dhiirri akka kee himayyuu hin jiruu jira. Bakka oh my god akka malee si jaaladhaa jira. Waa baay'eetti faarsitee jirti waan ta'eef caaltuun har'a ammoo gaafa aqanii kiyyootti galan immoo kiyyoo beektu yeroo gogorrii kiyyoo qabanii qabbiroo kiyyoo sana keessa ba'uu dandeessu. Gaafa sana ammoo silkii banuu mannaa du'uu wayya. Caaltuu nama maal jette silkii kana banuu mannaa du'uu wayyaa. Yes hin beekan waan akkasii narrallee ga'ee waan jiruuf. Dhugaa rabbi silkicha banuu ishee mannaa du'uu ishee wayyaa fi jechuudha. Okay? Hamma walii gallee bira maaliif hordoftoota baay'ee keessantu aara waan ta'eef kanaaf sidii kaasee Muktaar maaliif rukutee si waliin buleennaan isayyuu akka dhiiraa gochuu heddaa eessana waliin bultee namni naa jajettuu hedda caaltan. Ogumatti dhiirri hagamaan siree bullee hagamaan dallantullee qabee si waliin buluun dirqama. Waan akkasiin adooftoonni kiyya baay'ee baay'een isaanii maal jedhu ta'e ati faammoo hiraa hin wajjin bultee kallee si naree deebiira. Saya waliin bule saya lafa kanan bule kun amaluma dubartoota keenyaatti fakkaara yeroo baay'ee fakkaara sun gashan ati faammoo na waliin bulte ati faammoo garuu warri dhiiraa akka keenya daddafanii dubbatanii akka keenyallee ariifatan waan dubbatan tokko qas jedhanii dubbatanii yoo ati diddee akka nama qaaraa wayii cifatee leblebette akkuma Muktaar kana qabisa kana si godhee jira. Muktaar akkuma geessanii taa'ee obsaafii ture caaltu. Waliin bulee yeroo inni jiru maa calin jettu. Waliin bulee bakka abbaa manaa isheetti maaqa itti qaanfatti maa. Waliin bulee kalaas waliin buleera. Calin jettu maa deebii laattiifi. Jechuun nuti warra dubartoota karaa dhiirri rukutu haala mijeessinaafi. Dhugaa rabbi isiniin jedha. Karaa akkaataa kamiin akka dhiirri rukutu haala mijeessinaaf yeroo baay'ee. Of beektu hundi keessan amma yoo dhiirri tokko takkaa dubbate nuti immoo yeroo dhibba tokko dubbanna. Kanaaf barka yeroo baay'ee xafaxafamnu lakaniif guyyaa. Innaa caaltuun rukutamuun ishee hunda keenya gaddisiisa. Garuu immoo abbaa manaa isheeti bakka rakkattetti ishee bira dhaabbata. Bakka beeloftetti beeluu ishee baasa. Waan hundaa rakkoo ishee isatu beeka waan ta'eef warri koomintii kaleessa eengadda ayizoo caaltu jettan fakkeenyaaf warri koomintii namaa ilaaltaniillee deemtan
warri namaan deemtan caaltuurraa barumsa fudhaa. Gaafa caaltuun firoo jaalattee firoo waliin maraachaa turte ani maal jedhe viidiyoo sana hojjedhu dhiisaa warri koomentii siif hin ta'u jedhaa barreessaa fi gara Muktaar haa deebitu nan baay'een keessan haannaa ati immoo usi gurbaan diyaaspooraadha gurbaan caaltuutti mana jaara gurbaa yoo fedhale fudhatee Ameerikaa deema jettanii maraachuu turtan. Har'a garuu gurbaan Ameerikaatii gale sunis ka diyaaspooraa jettan sunis warri koomentiis warri irraa viidiyoo hojjechaa turres namni takka yeroo kanatti caaltuu gargaaruu hin danda'u yoo ummaa rabbiin rahmata godhee fi baqqaan jira malee Muktaaruma kana garaa laaffisee fi dhiise malee yeroo kanatti Muktaar akka malee caaltuu xafaxafuu danda'a dabdabuu danda'a. Garuu isin har'a koomentii manteessan Muktaar ati akkas ilma akkasii ilma badaa ilma akkasii ilma gaarii caaltuu akkasii intala akkasii garuu akkas miti. Yoo danda'ame osoo nama danda'u ta'ee deemtanii qaamaan haqxaniitu ijoollee kana walitti araarsitu. Amma fakkeenya Sa'idoon Adaamaa jira, Wabiin achi jira, Oosheen achi jira. Yeroo itti Muktaar qabee manatti gashee wajjin rakkatu kana maa haqxaniin araarsiina. Namoota gurguddaa jira beeki dhugaa rabbi namoota bebbeekamoo yuutuubaroota gurguddaa jira Adaamaa keessa. Yeroo itti Muktaar akkatti haadha manaa isaa qabatee gara manaa ittiin gale kana amma ijoolleen kun maa araaramuu didanii maa akkas ta'anii jechuu dandeenya. Garuu namni guddaan tokko dirqama fi gidduu galuu qaba. Fakkeenyaaf ummatoon Saayidoo naqee daqiiqa keetti jala kan araarsee deebi'a. Sinii galee yeroo baay'ee nuti waan takka gaafa argine teenyee walirratti ilaalla. Kun immoo nama isaan barbaachisa. Amma Muktaar jabaa iraati. Haadha manaa isaa qabee manatti galfachuun gobos. Xafaxafuun isaallee gobos. Maaliifire haadha manaa isaati nikaa irraa qaba waan ta'eef yeroo inni rukutullee yeroo inni aarullee arrabsootti hin fiigina akka jarri walitti deebitu gochuuf fiigaa malee arrabsootti hin fiigina. Amma Muktaar mana keessa maaltu sitti badee maal rakkattee baatee ka jedhu mana kiraa irraa kaffaleera ta'uu danda'a nyaata ishee nyaata mucaa isa danda'eera ta'uu danda'a. Waan beeknu takka illee hin qabne. An dhugaa rabbi isin jedha ammoo fakkeenya Muktaar kanarraa amma ka'ee ukkee kaasee tarii yeroo caaltuun ma jirtu gargaaraa tureera ta'uu danda'a. Caaltuun immoo an gargaarsa kee hin barbaadu jetteetu ka isheen illee agixee horii ooffatte baadiyyaatti yaadattu yoo ta'e horii ooffattee kaatee achumaan gurbaa firoo kana jaalattee oofte caaltuun. Sinii galee kanaafuu yeroo kanatti ergi Muktaar jabaa dhiiraa ta'ee haadha manaa ofii gara manaatti fidatee immoo haga har'aatti araaramuu dhiisanii ati akkasii ilma akkasii ilma diqaalaa intala akkasii haga ijoolleen kun waliin jettu teessanii viidiyoo isaanii ilaaluura warri gurguddoonni Adaamaa keessa baay'insa kentu jira waan ta'eef agixanii walitti yoo araarsitan rakkoo maalii qaba moo viidiyoon isaanii unumarra bu'a isinirra bu'umoo akkam dhugaa rabbii isin namoota baay'ee jira. Namoota maqaa isaaniillee kaasuun barbaanne namoota baay'ee jira dhugaa rabbi yoo deemtanii araarsitan rakkoo maalii qaba jechuun uummanni ammaasummaa warra koomentii ilaalina warri koomentii kaan Saawudii taa'ee kaan Dubaay taa'ee kaan Itoophiyaa taa'ee kaan osoo distiiquu kaan osoo hoolota eeguu kaan osoo shintibeetii miicuu kaan osoo hundi osoo hojii ofii ooffatu ka badaas ka gaarii sii barreessa maaliif sitti dabbaramuuf jecha viidiyoo keeyyuu aggeeffate yaadan taane siif barreessa yaaduma sammuu isaa keessa jiru sitti barreessa jechuudha. Har'a ijoolleen kun immoo jara sana ilaalte kaan gara caaltu kaan gara Muktaar kun akka lolli durii jedhani akka ammaa kana lolli dur duula ni beektanii mi duula dur inni kaan akkana lola inni kaan akkana lola jedhan akka ammaa kana foc hundi deeme wal ajjeesu kana miti bakka qaba lolli sii galee duulli bakka qaba dur amma isii warri koomentii akkasi kaan gara caaltu kaan gara Muktaar kaan gara gurbaa firoo sanaa gara sadii wal qoodan. Lolli gara sadii immoo faayidaa hin qabu. Sadan saayuu cuftanii amma jara argi manatti wal galfatanii araara buusuu qabda warri koomentii illee. Keessaafuu namni walitti nama naqullee namni walitti nama fidullee si warra koomentii dhugaa rabbiitiin hin jedhamu. Innaa rabbi obsasiifaa kennu caaltu abbaa manaa keetti baga deebite mana keetti baga deebite kanarran bulaa kanarran ciisaa jechaa jirti caaltuuni bakki ciisaas hin taaneef natti fakkaata. Yookaan mana keessan dura deebitanii yookaan immoo meeshaa keessan as guurrattanii rakkoota akka hin qabu. Ani ijoolleen kun walitti deebi'anii wal bira taa'anii viidiyoo waraabuu isaaniitti baay'ee gammadee jira. Fedhu warreebanii, fedhu waltumanii, fedhu wal arrabsanii danda'a isaaniiti. Garuu Muktaar qabeetuma manatti gashuu jechuun gobos Muktaar. Dhugaa rabbii gobos. Muktaar mataa dhiirotaa ol qabe. Osoo uguma gurbaan dayyuus irraa fudhatee ta'e mee dhiironni maal jettanii nama keessa deemtume.
dhugaa rabbi har'a soo niitiin keenya kaa qabdu tokkommoo an diyaaspooraadha jedhee kanuma Itoophiyaa keessaa baheen beekne fakkeenyaaf wantiitii dhufee biyyumaa dhufee Adaamaa fi Finfinnee galee an diyaaspooraa jedhee haa manaa keessa yaalaa gaafa fudhatu maaltu inni dhaga'ama sila. Kanaafuu Muktaar har'a mataa dhiirotaa ol qabee jira jechuudha. Dubartiin immoo duruu abbaa manaa jalatti jiraatti jechuun akka amma har'a barri turee miidiyaan kun tolee kan tiiktookii maraachee kan yuutuubii maraachee kan feesbuukii maraachee uummanni hudduu qullaa yaa'u kana akkas miti ture dubartiin dur sinii galee dubartiin eessattiyyuu dur luka abbaa manaa jalatti jiraatti akka feete gootanii garuu har'a bara kana natu si abboomaa natu akkasii natu sana jenna. Muktaar amma akka duriitti deebisachi jira caaltu bakka qaxaqatee haadha manaa isaa manatti deeffate maal gootanii maaltu gadhu haaree budhiisa maal gootuufi reebellee dhiisellee harka isaa jirti waan ta'eef afaan hin badina dhugaa rabbi harka badaan barreessina har'a isin gaafa Muktaariin qeeqxan kana itti jabeessitu innillee amma uummanni sababii keetti na jibbe jedhan tala kana qaxaqatuu danda'a. Kanaafuu koomentii babbadaa ittiin barreessina dhiisa walitti deebi'aa wal jaaladhaa ilmoo keessa guddifadhaa jedhaa malee gurbaa firoo sanarra amma caaltuu osoo Muktaar achi gadhiise fiigdee qixee gurbaa firoo kana jala xoop jechuuf isa barbaadanii akka isheen agixee firoo jala xopp jettu feetani no Muktaaruma jalaa teessu dhiisaa dhugaa rabbi.